Gooftaa kun maaliidha bal'isa jaarraatti gurguddaan salphatu bineensa nama nyaatu kutee nuun kennin marakka sammaatu. Gooftaa kun maaliidha bal'isa jaarraatti gurguddaan salphatu bineensa nama nyaatu kutee nuun kennin marakka sammaatu. Keessa jirru daagamne oduu nuti har'a dhageenyu qaroominnis guyyaan dabale nu dagachiise mammageenyu beekaanis sobaan wal saaxile cabseetu wal galcha wal bira jireenya aduu jalatti hafuuf addunyaan kun ofiigaa jira. Waan keessa jirru daagamne oduu nuti har'a dhageenyu qaroominnis guyyaan dabale nu dagachiise mammageenyu beekaanis sobaan wal saaxile cabseetu wal galcha wal bira jireenya aduu jalatti hafuuf addunyaan kun ofiigaa jira. Dorgommee galman qabnee dorgoman dhumtu tarkaanfii mataasaa fudhatee madeema martu ofittootaan minna geenyu yaada walii hiraatti qonnee walawwaallee min jiru jaalalli. Dorgommee galman qabnee dorgoman dhumtu tarkaanfii mataasaa fudhatee madeema martu ofittootaan minna geenyu yaada walii hiraatti qonnee walawwaallee min jiru jaalalli. Geejjiba jalloota yaabbanne qajeelaa namaaf ofiin jenna abboommii jalqabaas cabsine hiyyeessota saamnee jiraanna qooda mana keetii bitachuu mana keetii fuchuu bitanne faallaa eebbifamne guddachuu abaaramne yummaa offanne. Geejjiba jalloota yaabbanne qajeelaa namaaf ofiin jenna abboommii jalqabaas cabsine hiyyeessota saamnee jiraanna qooda mana keetii bitachuu mana keetii fuchuu bitanne faallaa eebbifamne guddachuu abaaramne yummaa offanne. Bakkeessiinee utuun fixiin umurii keenya adda baasee addanuuf ba'uu barri keenya dukkanni dukkanatti nifuu gonkumayyuu godhin warra gara lamaa yoomiyyuu. Bakkeessiinee utuun fixiin umurii keenya adda baasee addanuuf ba'uu barri keenya dukkanni dukkanatti nifuu gonkumayyuu godhin warra gara lamaa yoomiyyuu. Finni waamamiin waate inni waamame modokata baara silaan hojjete nyaatu
kaara deemaa goree soorata jaalladaaf jireenyi miijatee qajeelummaaf oola lafoona dadhabaan yeroo jedhee bitu jaabooni maaliif ittiin boona maaf inni waamamiin waate inni waamamee moodhokata baara silaan hojjete nyaatu kaara deemaa goree soorata jaalladaaf jireenyi miijate qajeelummaaf oola lafoona dadhabaan yeroo jedhee bitu jaabooni maaliif ittiin boona adda ba'u adda nuufa ba'u akka namni galma keenya ga'u adda ba'u adda nuufa ba'u akka namni galma keenya ga'u adda nuufa ba'u barichi maaliif waliinsaa wallaalame hundumtuu bifaan tokko taanaan gargar baasuunsaa dadhabame innaas ta'e guddaan hin fiigan beekaan isoo wallaalaa ta'e siilaa saba keetti dhiisantu maanatti abbaa kee ta'e adda nuufa ba'u barichi maaliif waliinsaa wallaalame hundumtuu bifaan tokko taanaan gargar baasuunsaa dadhabame innaas ta'e guddaan hin fiigan beekaan isoo wallaalaa ta'e siilaa saba keetti dhiisantu maanatti abbaa kee ta'e gooftaa kun maaliidha bal'isa jaarraatti gurguddaan salphatu bineensa nama nyaatu guutee nuun kennin barakka sammaatu gooftaa kun maaliidha bal'isa jaarraatti gurguddaan salphatu bineensa nama nyaatu guutee nuun kennin barakka sammaatu nyaatu guutee nuun kennin barakka sammaatu gooftaa kun maaliidha bal'isa jaarraatti gurguddaan salphatu bineensa nama nyaatu guutee nuun kennin barakka sammaatu keessa jirru daagamne oduu nuti har'a dhageenyu qaroominnis guyyaan dabale nu dagachiise mamma geenyu beekaanis sobaan wal saaxile cabseetu wal galcha wal bira jireenya aduu jalatti hafuuf addunyaan kun ofiigaa jira waan keessa jirru daagamne oduu nuti har'a dhageenyu qaroominnis guyyaan dabale nu dagachiise mamma geenyu beekaanis sobaan wal saaxile cabseetu wal galcha wal bira jireenya aduu jalatti hafuuf addunyaan kun ofiigaa jira dorgommee galman qabnee dorgoman dhumtu tarkaanfii mataasaa fudhatee madeema martu ofittootaan minna geenyu yaada walii hiraatti qonnee walawwaallee min jiru jaalalli dorgommee galman qabnee dorgoman dhumtu tarkaanfii mataasaa fudhatee adeema martu ofittootaan minna geenyu yaada walii
walitti qonnee walawwaallee minjiru jaalalli. Geejjiba jalloota yaabbanne qajeelaa namaaf ofiin jenna. Abboommii jalqabaas cabsine hiyyeessota saamnee jiraanna. Qooda mana keetii bitachuu mana keetii fuchuu bitanne. Faallaa eebbifamnee guddachuu